Itti aarsitas. Bul gootee sagaraa dhayxe dirqii. Amma kun nama moo amma kun maashina dullooma. Garaaja kophatti isinii walii tolchina moo akkam abbaa keenyaa goone. Qala makiinaa odoon gahii dullu. Kuninuu waan miskiinati kan amma si hime kun. Kun waan miskiinaati. Waan nama guddati yoo achi siinne warra maallaqa qabutti diraaga santu dhufa. Diraaga yoo waa xuuxxu, yoo waa liqimsitu, yoo waa fuunfattu, yoo waa ijoollee teenya maastiish jedhanii miskiina hararra ciisu kana hin goone maal jettan? Amma anaatu waan san hin beekneef mataa lafa kekkeessa moo waan santu himuun taane. Maastishiin ijoollee meeqan miidhame haala kanatti? Hin jiru. Manaa mana haasoo jira nam. Nam meeqa? Odoo walumarraa dhaalan, odoo walumarraa dhaalan. Asirraa eegallee hajoolleerraa eegalamee inumaa deemanii tokko gara boodaa kana maaril assijaaral elektiroonii jedhanii waan sijaaraa ajaa'ibaa hayyamullee eegalan garii siitu. Ofirraa biyyi gariin waan tokko diraaga tokko maal maqaan isaa jalaa badee dukkaana isa hahayyamuu eegalanii. Li'annahu yaa'ii guddaan qabu waan qabu immoo numa qaba. Li'annahu tokkorraa dhoorkuuf tokko afaan kaa'uu qabda. Karra badaa yoo dhoorkite karra laafaa hangasuu haancoo tana haalanfatu tana afaan kaa'uu qabda. Yoon kana afaan qullaan taa'u namtichi maashinni dulloome kun. Amma isin odoo dardaraa maashina dhuguma rabbii naa hima osoo dardaraa maashina dulloome ta'uu ni feetanii? Ni feenalle jettan bar mirga rakkoon qabu bar. Ani maal wayin astamaarii nama tumu wayi kanama ari'u. Haqiiqatti ati amma mucaan xiqqaan kun kan waan tokko duniyarraan argin kun manuma haadha isaatii fi mana barnootaa qofa argeetanii bara namni kun hedduun wanni inni arge yoo jiraate dargaggeessi kun mana haadha isaa mana barnootaa khalaas as gidduu jira bara maal abbaa isaa argeewu kunumti amma maashina dulloome ta'uu ni feeta ni feetani hin feenu hin feenuun goggoyduun hiikkaan qabu waan akkas fakkaatutti dhiyaatinaa walii gallee. Ee moo ee? Hayyee. Rabbi nu haa laaffisu. Kana gadaa barnoonni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan ilaa qiyaaman dhaabbattuuti malee barnoota gadaa tokkotti daangeffamuu. Yeroo har'aa anas taa'ee amata 1426tti waan diraagaa haasawu masgida Khadiijaa taa'ee Adaamaa bara kana hanga dheeratu laali. Diraagni sun immoo har'a moo gaafas irra hamaa walin laali ammas. Gadaa san irra hama moo har'a irra hama? Har'a irra hama. Shuuf barsiisni isaanii barsiisa ilaa umriidha. Li'annahu nabiyyiin isaan booda waan hin jirreef ummanni kun barnootaaf barsiisa amantiitiif eenyu qaba? Nabi Muhammad qaba sallallahu alaihi wasallam. Asii galee wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam asirra dhaabbanne hiina yucaaliju mushkilata maa rakkoo hawaasummaa takka wayta wal'aanan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam rakkoo akkam mareefu jennuu tana hoggaa wal'aanan فإنه لا تشغله كثيرا الأسماء hedduu maqoota irratti hin xiyyeeffatan isaan maqoota Amma sii galee dubbiin maqootaa mi. Zaata wahiiti malee maqaadhaa mi. Maqaa jirjiiruu fi maqaa ol kaasuu, maqaa gad buusuudhaa mi. Maqatti hin xiyyeeffatan. Biqadri maa tashghaluhul musammayaat. Zaatatu isaan yaachisa malee maqootaa mi. Fahuwa fi hiina harrama al-khamra. Nabi sallallahu alayhi wa sallam wayta khamrii haraam godhan. Harrama kadhaalika achumaanuu waliin haraam godhan kullamaa tanxabiqu alayhi sifatuhaa waan fakkii khamrii san qabu waan hujii khamriin hojjattu san hojjatu hunda achuma keessatti barsiisan maqaa qofaaf khamrii jechuun waan aqlii namaa jirjiiru waan aqlii namaa dhoysu jenna. Wanni aqlii namaa dhoysu sun baala mukaa ta'us, hidda mukaa ta'us, firii wahii ta'us, waan namni wali cafaqee tolche ta'us, waan dhugan ta'us, waan bishaan ta'ee yaa'u ta'us, waan dhagaa ta'us, waan kukkurfoo ta'us, waan waanuma nama jirjiiru hunda khamrii san keessatti barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gadaa irraa booda ummatuma kiyya kanaa khamrii dhuguu jiraata jedhan. Wayusammuunahaa bighayri ismihaa, maqaarraa jirjiiranii maqaa birootti baasanii khamrii dhuguu jiraatan jedhan gadaa gara boodaa. Maqaa jirjiiree namni waa hedduu nu sobee beeka. Maqaa irraa jirjiiretuma nu fidanii tun teessanii yoo nuun jaa gisee garii ta islaamaati jechuudha. Kolkolo islaamni khamrii hin qabu. Asluma islaamni kan nama tokko nu keessaa ka daangaa cabse malee islaamni khamrii qabu. Masii galee zaatarra xiyyeeffate malee maali wanni sun sifti khamriin qabdu maali? Aqlii namaa deemsisuun. Waan aqlii balleessu hunda achi keessatti qaraa'isa. Biyya takka nahwii qara'aa ture ani maraataa tokko ture. Maraataa dur kitaaba qara'ee maraate. Amma biyya himuun fedhu ani namni achi as jira natti aarani. An nama aarsuu hin danda'u babaa kiyya. Ni qaraana nuti maraataan kun ganamuu karaa kana dabra oggaa nuti qaraanu. Guyyaa tokko qaban bira dubbii kadhata maraataa ajaa'ibaati immoo jedha subhaana. Namni maraatu kun irra hedduun isaa nama aqlii hizaaba irra qabu jedhanii beeku. Namni doobbanni maraatu jedhanii beeku. Namni nama aqlii hamtuu qabuutu maraata jedhan. Namtichi sun nama akkasii jedha. Darasaa nuun jee garban nuu qara'u hooyi jennee. Jimaa keessa tetteenyee qaraara nuti. Gaaddisni keenya uu jimaadha. Gaaddisni nuti jala teenyee naahwii qaraaru jimaa. Isin bar darasaa yoo maraattan malee kunuu haraamanii jettanii nuun jee. Waan namtichi akkam seene takkaa ani waan akkasii aqlii qabu rabbiin agarsiisa. Rabbi aqlii irraa fudhate. Isin bar fayyaan qabdanii kunuu haraamanii jettanii nuun jee. Yookaan karaan kullu muskiriin jee halaalun nuun jee gam. Silaa maal jedhamuu qabu? Laa shuuf hin maraanne yoo jedhanii mara namtichi sun. Kullu muskiriin haraamun jechuun nuti silaa isa jechisiisuu deemnu san kullu muskiriin jennaan halaalun nuun jee. Yoo akka namtichi sanii godhuu deemtan malee adaba keessa godha. Asii galee. Ayyan kaana masdaru haza sharaab, bakkiti dhugaatiin tun irraa dhufte biyyuma fedhe haa ta'u. Bakka fedhe irraa haa dhuftu. Masii galee waan fedhe irraa haa tolfamtu. Inaba, timira, garbuu waan fedhe irraa haa tolfamtu. Waan nuti wanni laallu wanni sun sakraansa moo hin sakraansu. Ganallee ati wanni. Dhugaatii adda addaa biyya fi hogga gaama dhugaatiin haraam godhamte nabi gaafatu seene sahaabaan biyyoota adda addaa hogga deema yaa ergamaa rabbi biyya teenya dhugaatii akkanaa takkaa jira akkana dhugamti nama sakraansitii jedhaniin gaafiin gaafatamu kana. Dhugaatiin sun aqlii namaa ni jirjiirti. Masii galee kana gaafata. Achirra dhaabbatanii deebisaa kennaniif. Waan fedhe irraa haa tolfamtu. Fa'aan Aayishata radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كل شراب أسكر فهو حرام. Cufti dhugaatii sammuu namaa jirjiirte haraama. Asii galee amma kuni waan hiikameen dhumne lafa kaaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan nuti waan guyyaa keessaa nutti as ba'u hunda bakka irratti madaalluu qabna. Sakraansa moo hin sakraansu? Aaya xiqqoo waanuma qaba jennaan kanuma isa. Karaa kee qabi jechuudha. Masii galee kana lafa kaayan. وقالت أم سلمة في حديث آخر يبين حديث بروخيت أم سلمان يبين أن كل أنواع المسكرات شفت وأنما مچيسو أو نما سكرانسو والمخدرات wanni qaama nama hadoochu sammuu hadoochu qaama nama caccabsu masii galee qaama caccabsu gizee garii xarafni qubbeen kun faan akka waan hadoodee deemu qaamni akka rabbi uume irraa bahee jechuu bar uumaa rabbiin isa uume san irraa bahee qaamni yoo ni hadooda yoo ni qabbanaawa yoo qaamni waan inni dalagaa jiru rabbumaa beekaa beeka yeroo sakraanaa sana. Mukaddir jechuun kuni waan qaama nama hadoochu, qaama nama laafe, mufattir jedhanii amma qaama nama diigu ni diigamta. Wanni si diidi takkaa dhabdus ni diigamta, qammastullee ni diigamta. Xiqqo xiqqoon itti qicaa ol kaafta waan bu'e san. Namni hogga duratti cire akkam ta'a? Haquma rabbii isin gaafata. Hogga duratti ciran kana akkam ta'a namni? Takka akkam taame lakkumaan ciqileerraa ol ja'aa ol ja'aa ol ja'aa hin godhan hin godhanii kas hin godhan yoo jettillee baran hin beekamu. Nama sii gala. Ani hin godhan anaan jechuun ni rakkisa yoo nama birootiin nama waan san hin beekne jedhan malee harree ni beeka. Anuma kanaaf waan qaama nama diigu dadhabsiisu waan sammuu namaa hadoochu muharramatun shar'an shari'aatu haraam godhe maaliif li'annahaa tuhlikul farda tokko tokkoo namaa balleessiti wa tud'iful mujtama'a hawaasa diidi hawaasa laaffifti nahaa rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa sallama an kulli muskirin wa mufattirin wa muftirin akkaana kun waan nama macheessu fi waan qaama nama diigu caccabsee lafa nama kaa'u irraa dhoorke jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Somanni baranaa insha Allah ka itti haalaa fi amala keenya itti jirjiiru somana. Somanni baranaa qeebalame alaamaa isaa wanni beektu jirjiiramni sirratti dhufu. Zim biloo akkanuma haasa'uudhaaf. Jirjiiramni suusii kun si sirratti dhufnaan manni kee tole, alli tole, saahibban tolan, jaartiin keetillee nagaya argatte. Mirqaantee guyyuu galgala namni si dubbisuu barbaada. Ati duruu bineensa taate. Bineensa kanatti kami namni buttuu bulguu as teessu. Bulguu dubbisaa. Nan tuqin laa misaasa jedhu akka Muusa Saamiriyyiin. Laa misaasa jeejee Muusa Saamiriyyiin dalagaan isaatii bee. Mee akkam abbaa sii taate miskiin diddiinsa. Akkam abbaa sii taate. Sijaaraa namni sijaaraa xuuxee sijaaraan hanguma abbaa miitu san qofa rakkoonsi sijaaraan booda hoggaa sii asheette qaamni kee guutuun sijaaratti deebi'a. Akka jala dhaggeeffadhu siif sorry I'm sorry. Miskiina huurkitullee sijaaraa dhiqattullee sirraan ba'u abadan amin maal jennaan jedhe. Asii galee qaamni guutuun huccuun teetillee sijaaraa jetti ta'a. Hogguu meeqa haa dhiqan yoo fedhan. Kanuma miskiintittii saniitiin ol deemtaa. Min tahriimin wa uquubaatin wanni khamri irratti dubbatamu haraamummas tahee adabbis tahee yanxabiqu ala almukhaddiraati waan diraaga jedhan hunda irratti dubbatama. Khamrii gaafa san maqaan khamri malee diraagni arra duniyaa qub tokko dhaabe kun hundi hukmiin isaa haraamummas tahee adabbis tahee hukmii murtii khamrii san qaba jechuudha. Shuuf akka ta barnoota amma barnoota kana isin barsiisuu baadhee tuuta takka ta islaamummaa ta nabi Muhammaditti illee amanne ta quraanatti hin amanne tuuta san fuula dura taa'ee barnoota kana yoo barsiise barnoonni kun sirrii akka ta'e beeka. Namni sun itti amana waan kana jechuudha. Kanuma kanaaf isin waan islaama taataniif rakkoon tun rakkoo hawaasaati wanni nama haasa'u. Rakkoo tana immoo namtichi sun fiifuu rakkoo tana qaba. Hay kitaabuma islaamatu waan akkanaa qaba ajaa malee sirrii miti namni tokko hin jiru. Barsiisni kun ka nama masgiida taa'u qofan sin jechuuf hin jiru. Barsiisni kun ka hawaasaa. Masii galaa. Rakkoo harkaanuu qabdu. وغيرها من السموم summii adda addaa allatii tadurru al-insaana ilma namaa darartu waan amata 10tti amata 5tti si jeesu waan silaa guyyaa tokko si jeesu akka amata 5tti si jeeftu goote jechuudha. Waan birootii mi beeku achi ilaala akkuma xiqqoo lafaan sin dhoyne achi dheerattuma goote malee rakkoon sitti hin dhufne hin seeyina jedhu. Akkasii beeki rakkoon sitti hin dhufne sitti hin fakkaatin. وبعدما استقر التحريم هقا حرامummaan tun lafa qabatte waan mukhadiraata jaan haraam godhanii lafa qabatte كانت التشريعات واضحة seerri dirree bahee tumame rabbi biraa bu'e waan namni tolchuumi fi mucaaqabati adabbii man yuqdimu nama dhufu yoo'u alaa tanaawulil muskiraat nama waan nama sakraansu fudhatuuf tattaaffii godhu irratti adabbiin dirree taate lafa kaayamte akka shari'atti. Fayaquulu maal ja'a? Wa kaana taxbiiqu rasuuli.